Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota Oromia Media Network Oduu Ijoo saatanaaf qabnuun isinitti hima oduu waliin anneema umari. Ijoo keenya jalqabaatiin sagantaan aftiraa promooshinii halaalii fi dhaabbata miti mootummaa Najjaashiin qophaa'e erga mootummaadhaan gaafa guyyaa caamsaa sagal bara 2021 uggurame booda guyyaa har'aa caamsaa 11 bara 2021 aftirri addabaabaayii masqalaatti akka gaggeeffamu mootummaan labse. Oggurramuu aftiraa kanaatiin hordoftoonni amantaa islaamaa hedduun dallanuun dhiibbaan guddaan gaggeeffamaa kan ture yoo ta'u, mootummaan jaallatee osoo hin taane muddama keessa galuun aftira kana irra deebiin akka qopheesse hayyootaa fi abbootiin amantii yaada ibsachaa jiru. Kunis kan labsame erga mootummaan muddama keessa galuun dhiifama gaafate booda. Ijoo keenya itti aanuun magaalaa bishooftuutti paastorootaa fi lallabdoota wangeelaa kanneen ta'an sababa shanee wajjin hidhata qabdan jedhuun mana jireenyaa isaaniitti qabamuun humnoota mootummaatiin hidhamuu isaanii maatiin namoota kana bilbilaan OMN tti himanii jiru. Namoonni hidhaman kunneen paastor Abrahaam Angaree, lallabaa wangeelaa Lalisaa Faradaa fi akkasumas namoonni shan kanneen biroo kan mooraa tokko keessa wajjin kireeffatanii jiraatan qabamuun akka hidhaman ibsamee jira. Dhalattoota godina Wallaggaa ta'uu isaanii qofaaf isin shanedha jedhamuun hidhamuun isaanii ibsamee jira. Taateen kun kan raawwatame roobii dabre caamsaa 5 bara 2021 halkan walakkaa ta'uu maatiin ibsuun namoota hidhamanii turan keessaa muraasni guyyootaan booda hiikamanis paastor Abrahaam Angaree ammas akka mana hidhaa jiru haati warraa isaa OMN tti bilbilaan himtee jirti. Godina Wallagga lixaa aanaa Najjootti namoota ilaalcha siyaasaa isaanii qofaaf adamsanii hidhuun hammaatee itti fufu maddeen gabaasanii jiru. Manguddoo Waaqshumaa Wadaajoo Jaamuu sababa tokko malee ukkaanfamuun waajjira poolisii aanaa Najjoo keessatti hidhamuun gidirfamaa jiraachuun himamee jira. Maddi keenya itti dhiyeenyaan beeku tokko akka nuuf ibsetti obbo Waaqshumaa Wadaajoo godina Wallagga lixaa aanaa Najjoo ganda sillaasee boollii jaamu keessatti kan dhalatanii guddatan yoo ta'u wayitii garaagaraatti sababa ilaalcha siyaasaa isaanii qofaan mootummaa dhufaa dabraan hidhamaa hanga yoonaa gahuu hima. Walumaa galatti obbo Waaqshumaa dabalatee namoonni yakka tokko malee hidhamuun mana hidhaatti dararamaa jiran haa hiikamaniin yaada jiraattotaati. Godina Wallagga lixaa aanaa Boojjii Coqorsaatti humnoonni mootummaa gandoota baadiyyaa aanichaa hedduu keessatti sababa kaardii filannoo fudhadhaa jechuutiin mana jiraattotaa irra deemuun uummata dararaa akka jiran maddeen himanii jiru. Waraanni aanaa kanatti bobbaafamee jiru halkan daandii gubbaatti yoo nama qaban sakatta'uun waraqaa eenyummaa dhiisanii kaardii filannoo nama gaafachuun yoo kaardii filannoo kan hin fudhanne ta'e namoota reebuun dararaa jiran jechuun jiraattota keessaa namni OMN bilbilaan dubbisee ibsee jira. Harargee Bahaa magaalaa Awwadaay dabalatee magaalota akka Haramaayaa fi Harar keessatti humnoonni tikaa maqaa mootummaa deeggaruu qabdu jedhuun hawaasa dararaa jiru jaan maddeen. Torbee kana keessa dargaggoonni hedduun adamfamanii hidhamaa kan jiran yoo ta'u, kana malees namoota galma dargaggoo fi ispoortii keessatti ukkaamsuun halkan baasanii raabicha irraan gahaa turu namni dhimma kana itti dhiyeenyaan beeku tokko OMN tti himee jira. Haramaayaa fi Addeellee bakka jaamutti ammoo hawaasa dirqamaan waltajjii baasuun maqaa kaardii filannoo qabaatan malee mana keessan nama tokkoof kireessuu hin dandeessan jedhuun akeekkachiisaa jiraachuun himame. Magaalaa Adaamaa keessatti namoonni nagaa humnoota tikaa mootummaatiin qabamanii hidhamuun itti fufee jiraattonni. Abbaa qabeenyaa kan ta'e namni maqaan isaa Siraaj Hussein Jaamuu jiraataan magaalaa Adaamaa guyyaa kaleessaa sa'aatii 2 irraa iddoo hojii isaatii Adaamaa ganda 11 irraa butanii badii tokko malatti qaama mootummaa mormu waliin jirta sababa jedhuun humnoota tikaatiin butame mana hidhaa ganda migiraa jedhamutti hidhamee jiraachuu maddeen himanii jiru. Obbo Siraaj Hussein sabboonaa ta'uu fi nama qabeenya isaatiin hawaasa ofii deeggaruun beekamu ta'uu isaa namoonni itti dhiyeenyaan beekan ni ibsani.
Bakatoni Oromo Biyaman Magala Sanajratan Kanen Asindura Gafa Bakatota Manahid Ajranirati Balan Ibida Dakabi Hak Aisani Barbacha Hirira Bahani Ulayo NHCR Dura Jiatoko Olifturun Motumma Biyatitin Dirkaman Kafamun Gara Magala Adan Gefamanituran Guya Halesa Chamsa Kuran Barakmalmafi Di Demitoko Ido Jiranira Akka ka'anif dirqisiifamanii jiraachu maddeen gabaasanii jiru. Baqattoota kana akka achirraa ka'aniif dirqama kan itti kenne UNHCR ta'u kan himan baqattoonni OMN fi yaada laatan sababa bakka isin itti qubattanii jirtan kanaatu salaata iidaa itti salaatamuudhaaf deema jechuun akka ta'e himanii jiru. Baqattoota kanaaf iddoo qubannaa biroo osoo hin kennin gocha kana irratti raawwatuun sirrii miti jechuun baqattoonni komii qaban ibsanii jiru. Hawasni Oromo biyya Sudan magala Khartoumii fi naannawa ishii jiraatan Oromo walloof gumaacha maallaqaa taasisu koreen qindeessitu OMN itti himani. Kaaba Oromiyaa wallootti weerara humnoota addaa naannoo Amaaraa fi Fiinxaaliyyootaan qe'ee fi qabeenya isaaniirraa Oromoonni buqqaan gadadoorraa akka dandamataniif hawasni Oromo biyya Sudan jiraatu deeggarsa maallaqaa Sudan qarshii 1,160 Sharafa biyya Itoophiyaatti qarshii 21,333 taasisu koreen qindeessitu deeggarsicha OMN itti himanii jiru. Ijoo keenya xumuraatiin loltoonni Itoophiyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii jalatti Suudaan Darfuuritti bobba'anii turan kolagaltummaa siyaasaa gaafatani. Loltoonni Itoophiyaa dhalattootaan Tigraay ta'an dhaabbata mootummoota gamtoomanii jalatti Suudaan Darfuur dirqama irra turan mootummaa Itoophiyaa mormuudhaan kolagaltummaa siyaasaa gaafachuu isaanii Associated Press gabaasee jira. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Media Network oduun ijoon ammaaf qabannee dhiyaanne kan hanga ammaatti daawwachaa turtan kana fakkaata. Babal'inni oduu kanneenii oduu keenya idilee galgalaa keessatti isiniif dhiyaata. Ijoo dubbisuun isin faanatan turte Anna Imaa Umarii gama ogummaa kaameeraatiin Bayaan Abdu Jaliil akkasuma gama gulaallii suur sagaleetiin Abdii Jamaal nu waliin ture. Gama kiyyaan nagaatti isiniin jechaa qophiilee OMN tanneen hafanii waliin turtii gaarii.